Kere? Ha? Kere? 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 አንቺ ኬሪያ ስሚ ኬሪያ። Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube, akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessanii? Har'aas deebinee dhufnee jirra jechuudha. Eenyu wajjin deebinee dhufne? Salaam jedhee. Salaam alaikum. Bakka kanuma jirta? Seenaa jedhiin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu, hordoftoota Wabii Tube jedhee. Wabii Tube? Egaa har'a deebinee dhufnee jirra. Maal qabattanii dhuftanii jechuu dandeessu. Keeriyaa duukaa jechuudha. Guyyaa darbee akkuma yaadattan isaa faayitii ture baay'ee keeriyaa xinnoo amalli isheen ulfaata. Isinis gorsitanii, anis gorsee, akkasuma immoo obboleettiin isheedha jechuudha. Seriously, baay'ee galatooffachuun barbaada isheedhaani. Hedduu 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 nu galatoome obboleettii teenya jechuun hin fedha. Isheen akka goote gootee jechuudha. Like miilarratti na kufuun qabdu turte አይገባኝም ነበር normally እግሬ ላይ ወድቃ ለእሷ ብላ ማለት ነው እና ይቅርታ ጠይቃኝ ነበር። እኔም ይቅርታውን ተቀብዬ ዛሬ እንደምታዩት ከኬሪያት ጋር ተገናኝተናል ማለት ነው። Waan jiru san furree kaameeraa duubatti immoo waan baay'ee mari'annee, waan baay'ee wal gorsinee, waan baay'ee waadaa walii gallee jira. More ana caalaas jechuudha dhiifamni isiniif mala safuu cabsitee like akka silaatii aadaan amantaan wanti hundi keenya hin jirredha kan isheen ta'aa turte jechuudha. Isa dura mee har'a አንድ surprise ም አለን። ምንድን ነው ልትሉ ትችላላችሁ። ምንድን ነው? ምንድን ነው? ኬሪያትን ዛሬ ማስኳን ላስወልቃት ነው ማለት ነው። እንያት አስወልቃት። ካላወለቀች ምንድን ነው ሁሌም ተሸፋፍና የምትሄደው አሸባሪ ናት እንዴ ምናምን እያላችሁ comment ጽፉልኝ ነበረ። ዛሬ ልታወልቅ ነው፣ ላስወልቃት ነው። ኬሪያት አታወልቂ። አላወልቅም። ምን አገናኘው ማስክ ማውለቅና ይሄን? ምን አገናኘው ማለት እኔ የምልሽን መቼ ነው የምታደርጊ? ቆይ አንቺ አድርጊ ስትባይ ማለት ግን አይከብድም? ኬሩሻ የሴቶች ጸባይ አይደለም። Humnaan deemuun amala shamarraniiti miti። እሺ anaan waan hundayyuu dhiifama si gaafadheetiin jira. Hayyi. Waan hanga ammaa balleessee sillee hordoftoota keetillee dhiifama gaafadheetiin jira. Kanaafuu amma immootu ajaja biraan waliif fidda. Isaan bareechitee garaa dhiifama gaafatta baay'isuu. Kiyyaan. Rakkoon qabu, dhiifama gaafachuu nan gaafadha bara. Hayye. Garuu bakka amma hanga tokko mootu anaaf keessa araaramnee jirra, akka gaafa kaan gaafa laggootii isaanii miti. እኮ አሁን ስለታረቅን እነሱንም ያንተን ተመልካችም ይቅርታ ጠይቃለሁ። አሁን ድጋሚም እነሱ በሚፈልጉት መንገድ dhiifama nan gaafadha. Garuu waa'ee maaskii mootu irraanfadhootis. ከዛ በፊት እስቲ አውቂ ይሉሽ እስቲ hin bareeddu intalli tuni yookaan immoo rakkoo wayii qabdi yookaan waan jala dhokattu wayiitu jira maal maal naan jedhanii kanuma hundaarramee ofirraa baasiiti si halaalan mi'aarra. Ay, Ilaafadhish deebifadhu. ay, jilbifachuun hin barbaachisu. Garuu yaa'u yoo an fedhii qabaadhe gaafan baafachuu barbaade nan baafadha. Hayi, mee har'aa ta'u mee gaafni ati fedhii Har'aa qabdu. miti, har'aan barbaadu. Qufaan na qabee jira waan ta'eef qufaatti dabarsaa amma. Maal anillee nan qaba bar. አርቲ አውቂ ተይ በእናትሽ በአላ አውቂ አውቂ። አላወልቅም ካልኩኝ በቃ አላወልቅም። ደግሞ ብታናድደኝ ነው። ልትቆጪ ማለት ነው። አይ አልቆጣም። እኔ ካሁን በኋላ ቁጣ ትቻለሁ። እሺ እኮ አውቂ። Har'aan booda quttaa dhiiseetiin Baasii qaba. lola dhiiseetiin jira. Baay'isuu isa naa bareeda malee yoo tasgabboofte maal maal. Ani yoo ati loltu Ani koon tasgabbaa. Akka hin tasgabboofneef kana goote ofumaa keetiifi bar. Amma gara duubaa nu deebisi. Gara duubaa deebi'uu osoo hin ta'in ሀያ እኔ ምንም ባጠፋ እንዳጠፋ ያደረገኝ አንተ ነህ። ያው ግን በቃ አሁን የበለጠ ደግሞ እኔ ስላጠፋው ይቅርታ ብዬሃለሁ። እሺ። ስለዚህ አንተ ደግሞ አታስጨንቀኝ። ደግሞ አሁን ዛሬ ማስክ ከየት አስታወስክ? አይ ተውልቅ አሪፍ እኮ ነው። አንድ አስብ፣ ስንተኛ ቪዲዮአችን ነው ይሄ? አራት አምስት ይመስለኛል። አምስተኛ ቪዲዮአችን ነው እና ዛሬ ብታወልቂና ቢያዩሽ ምን ችግር አለው? Normal ነው። Anaa gammaduu እኔ አሁን barbaada. ስላመመኝ ነው እንጂ አወልቃለሁ። ችግር የለውም። አፍንጫሽ ውስጥ ምንም የለም እኮ አይቼሻለሁ እኔ መጀመሪያ እና ደግሞ ቆንጆ አይደለችም ምናምን ነው ያሉት። ከሚገርምሽ ነገር ማለት ነው comment ኡን አንብበሽ ከሆነ ቆንጅና ምን ያደርጋል? የቆንጅና እንዴ እንዴት ነው ምንም የማያደርገው ያደርጋል እንጂ። አይ ታሸንፊ ነበረ ቆንጆ ባትሆኚ እኔ አፈቅርሽ ነበር። ድጋሜ ያን ሁሉ ነገር ረስቼ ምናምን በቆንጅናሽ እኮ ነው የተሸነፍኩኝ። እስቲ ያንን ቆንጅና እዩት ይወለቅ አባፋም ጀኑረ አይ አይ በቃ yeroo itti aanutti nu gaafadhu። Kanarratti hin baastu እንድዴ በቃ ኧረ ጥሩ ስሜት ላይ አይደለሁም፣ አሞኛል ምናምን እና ዛሬ የለም። እና ልታወልቅ ነው። አንድ አወለቀች። ያው ኬሪያት ማለት እቺ ናት። I think mask ኡ ውበቷን ያጎደላት ይመስለኛል። ከውበቷ የሆነ ነገር ቀንሷል አይደለ? ቀነሰ። እሺ amma egaati baay'ee na dhiphisee baay'ee natti ulfaatee hedduu takka bakka hirriba na dhoorkee boqonnaa na dhoorkee barachuu. Hin sodaatti baay'ee maaskii jala dhokattee akkasitti humna godhattee maal maal durbaa ari'aa turte guyyaa darbe dhakaadhaan jechuudha. Amma biraayyuu dhuftee cirraash waan biraa dhiifamaaf dhuftee hojii biraa balleessuudhaaf jechuudha. ትንሽ ጸባይዋ ከበድ ይላል እና shape ላደርጋት ወስኛለሁ። ሺህ ጊዜ ቢከብድ ጸባይሽ ይኸው አሁን ራሱ ያው ድንጋይ ላቀብልሽ እና xiqqoo ulfaata. So har'a kaayyoon keenya inni guddaan maalidha isinitti fakkaate? Anaan dhiifama gaafatteerti. Obboleettiin ishee dhiifama gaafattee jirti. Normally like amaneen obboleettii ishee jechuudha. Tasgabbooftee jirti. Ni tasgabboofti. Jaalalumatu akkana ishii godha. Dabure immoo ijoollummaa qabdi. Waan naan jettee jechuudha. Dhiifama sana fudhadhee guutumaan guututti har'a viidiyoo kana hojjechuudhaaf dirqama jechuudha. Isiinis maal naan jettee sitti fakkaate? Lakki si qofa miti. Uummata bal'aa si hordofsanitti kaniin balleessee badii kiyyadha. Badii kiyya jedhee isaanitti himachuu barbaada. Afaan kiyyarraa yaa dhagahanii naan jetteeti kan isheen dhufte ኬሪያት ፈርዲስ kunoo ሜዳኒስ kunoo ፈረሱም ይሄው ሜዳውም ይሄው gulufsiisuu ni dandeessaa jechuudha. ያው atis ni beektaa ana mana badaa gabaadheetti yookaan nama bal'oo ta'eeti garuu ያው haalli keetu akkas akka hin taane godhe. Ani biyya እኮ በቃ waan asin jedhu waan hin dhageenyeef garuu ammaan booda atis na dhageetta anis hin dhagaha. Hordoftoota keetillee kaniin aarsee kaniin mufachiisee hundayyuu dhiifamaa isiniin jedha. እና ana mana badaa gabaadheetti yookaan nama safuu hin beekne, nama aadaa ofii hin beekne, nama amantaa ofii hin beekne ta'e osoo hin ta'in ያው haaluma jaalalaatu wabii kana duras viidiyoo isaa hedduu beekaa ያው waan akkanaa dhaafaraa ta'us ni jira. Baay'ee waan inni isa jaalladhuuf kanuma kanaaf እና ani amala kiyya irratti namni akka na dhagahu barbaada jechuun dogongoraas ta'uu danda'a. Suutuma tasgabbaa'ee osoo na hordofsiisee silaa wanti kun hundi dhufu ta'aayyuu isinis mufachiisu isallee sirrittiin aarsu ture እና ያው garuu wanti ሁሉ darbee jira amma ሁሉም አልፏል። ስለ ሁሉም ይቅርታ ጠይቄያለሁ። አንተንም ቤተሰቦቼን ቤተሰቦቼን በደንብ የምጠይቃቸው አንተ ጠይቄያለሁ እየጠየኩኝ ነው። በቃ ንገሪላቸው እስኪ በደንብ በጣም የተናደዱብሽ ይቅርታ ይቅርታ በጣም ዝቅ ብለሽ ይቅርታ ያቸው በደንብ። እሺ ሁላችሁንም ያስቀየምኳችሁ ሰዎች በእኔ የተናደዳችሁ እኔ መጥፎ ጸባይ የለኝም። የእውነት መጥፎ ጸባይ ኖሮኝ ሳይሆን ባህል ሳላቀርቼ ሃይማኖት ሳላቀርቼ አይደለም። እንግዲህ የወቢ ጸባይ ነው። እኔ ማለት በ social media ነው የማውቀው እና amala isaa kan achirra jiru malee kan silaa dhugaa jiruu isaatti hin beeku እና nama tasgabbaa'aa wayiiti. Akkuma miidiyaa irra jiru kanadha. Garuu namni miidiyaa irra jiru mootu ያው waan baay'ee beeka jedhee yaadee ture. Garuu wabiin haala sirna aadaa ofii amantaa ofii uumaamii nama gadhiisee miti dhugaa. እና Wanti wal nu lolchiises kana anis nan sirraa. Kanaaf immoo Adeemsuma keessa jechuudha. Haaluma keessa sirreessaa dhufna. Hayyee, kanaaf egaa dhiifama jettee jirti jechuudha. Dhiifama naa godhaaf isiniin jedha. Waan biraa waan jettu qabda? Waan jettu isaanii. Ababoo sannaa godhu. Abaaboo maal si godha? Qabadha. Hin qabadha. Maal si godha? Namoonni maaliif ammallee maaliif maal jettu? Amma oduu amma dhiifama Eshi gaafachaa hin gaafadhaa tagasanii namoonni. Hayyee. Innaa hordoftoota keenya hunda keessanuyyuu dhiifama isiniin jedha. Kan isin mufachiises Kana kunu. Hayyee. Innaa hunda keessanuyyuu dhiifama guddaanaaf godhaa. Wabiifillee dhiifama godhaafi. Ani maaliin balleessee dhiifama naa godha? Kan na aarsiteef. Hayyee, dhiifama naa godha. Kan isii aarsee bakka itti isii aarsees beekuu dhabaadhu jechuudha. Innaa amma atis waan baay'ee dubbatteerta. Dhiifamas naaf gooteerta. Anis hordoftoota keetillee dhiifama jedheenii jira. Innaa keetii amma wanni naan barbaadu yeroo xiqqoo keessatti cidha akkanaaf gootu barbaada. Cidha yoo isin jedhumutu maatii kiyyaa fi anas kan nama madaalu cidha bareedaa akkanaaf gootu barbaada. Maaliif yoo jette, haala kanaan itti fufuu hin barbaadu. Yeroo tokko tokko wal lolaa maal jecha bakka mana tokko gallee yoon hin balleessees na gorsitee, atis yoo ati balleessitee illee suuta tasgabboofnee akka waliin haasofnu hin barbaada. Normally anis otoo godheen jibbu beekee waan akkasiisan jechuudha. Duta kaan jaaladha. Bakka lama taanee, atis achi teessee anis as taa'ee maal maal wanti gochuudha jechuudhaaf otoo hin taane, garuu immoo like waan akka ammaati jettu kana gochuudhaa fi maallaqa gahaa gaafata. Ani immoo waan akkasii nan qaba ammatti wanti jedhu gaafii guddaadha anaaf jechuudha. Maallaqa bar wanni nama rakkisu hin jiru, maatii keetirraa liqeeffatuu hin dandeetta. Amma maaltu liqaa na erge maal? So yeroo gabaabduu otoo naa kennite baay'ee natti tola. Isa booda waan itti yaadeen yoo na deebisa ta'e jechuu, yoo na baasa ta'e, haala ta'uu itti deemuu dandeenya jechuudha. Maallaqa maalii maalii amma mootu gara maallaqaatti dhufte, maallaqan dhabe jechuu barbaaddeeti moo maaliin? Rakkoon qabu haa kan qabne nama beektaa maalati? Kan beeku akka qabdudha. Situ beeka. Eeyyuutu si himi immoo eessatti argite immoo ni beekta. Haalaan keessa jiru maal maal bareechitee beekta waan hunda isaayyuu. So jalqabaas kan dubbanne akka kanaati. Maatii akka kanaa keetirraa miti kanaas. liqeeffadhu amma laal, yeroo hundayyuu yooniin awwaate akkasiin jedhe በጣም ብዙ ነገር ታወራለህ፣ ትከራከራለህ፣ ብዙ ነገር ትላለህ። ግን በቃ እኔ እሱን አሁን አልፈልግም። ገባ? እዚህ ጋር እኔ ሰርግ እናድርግ እፈልጋለሁ፣ ከአንተ ጋር መኖር እፈልጋለሁ ካልኩ እሺ እንድትል ነው የምፈልገው። አለቀ። Ayyeen darbiin kaa lafaa fuudhi si darbite kana lafaa fuudhiiti. Hinaariin ayyee yoo danda'ame nan taasisa. Waan xiqqaa xiqqaallu እሺ hin jettu daftee, waan guddaas እሺ hin jettu. Maal si hoyya qoyati? No, kana bar itti yaada jechuudha. Cidha bar kanaan jechaa jirtu bar cidha jechuun waan har'a Maal silallee cidha silaa cidha waliin goonuu maal yaaddee jiree akkasii wanti gaaffii jaalalaa kanarraa fudhattee? No, akkasii miti kaa, yeroo gabaabduu kana keessatti ati bar akka jechaa jirtutti bar Yeroo gabaabaa kana keessatti bar waan baay'ee argaa jirra. Yeroo baay'ee wal lolaa jirra. Ila bar ila ቢያንስ ይህን ጸባችንን እንኳን ለመቀነስ ያግዘናል። እኮ እኔ እኮ እንትን እያልኩሽ አይደለም። Amma bar hin fudhadhu, completely hin barbaadu tasumaa siin jechaa hin jiru bar garuu እኮ maaliif sababa ጊዜ baay'istanii እሺ በቃ ያስፈልገኛል ነዋ። ጊዜ ከየት አመጣለሁኝ? ሰርግን አስቢ። በዚህን ሰዓት አንዲት ዕቃ በስንት ነው የምትገዛው? እንዴ ብዙ ነገር አለ እኮ። ምንም እንደዚህ ሰበብ አታብዛ። አንተ ካሰብክበት ሁሉም ነገር ቀላል ነው። እንዴ ኧረ ይከብደኛል። በዚህ አጭር ጊዜ ውስጥ ማድረግ አልችልም። ከብደኛል። ስለዚህ እኔንም አትፈልገኝም ማለት ነው ነው። አልፈልግሽም እያልኩሽ አይደለም፣ ግን አልችልም ነው፣ አልችልም። እኔ መጀመሪያ ከነበርንበት mood ባታስወጪኝ ደስ ይለኛል። Ammuma dhiifama gaafanne ammuma maal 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 እንደዚህ አይነት ነገር እንዴት ነው? እኔ እኮ አንተን ለማስቀየም አይደለም፣ የአንተን ተከታይም እኮ ለማስቀየም አይደለም ፍላጎቴ። Garuu atis amma hordoftoota kee biratti dhiifama akkanaa gooteedhaaf himteemi እኮ anis amala kiyya ni sirreessa. Silaa yoon waa balleesse illee waan hundayyuu sumatu akka akkas ta'u barbaade, garuu waan hundaa ni sirreeffadha jedheemi. Kanaafuu waan silaa gara fuulduraafis ta'uu qabu isaanuma fuulduratti sitti himuufi. Inni hin didu baran, garuu yeroo na barbaachisaadha. So ani amma kaniin sirraa barbaadu maalidha sitti fakkaate? Ani utuu yeroo achi naa dheeressitee baay'ee natti tola. Hedduu takka Homaa yeroo wanni si dheeressu hin jiru. Yeroo takka yeroo jetta, takka birrii jetta, maal inni rakkoon kee ati? Bakka maallaqaan fedha, bakka maallaqaan barbaada, waan silaati sagantaa Maallaqa sanii maatii barbaachisu. keetirraa fudhachuu hin dandeessa. Eessatti argiteeti maallaqa maalii kiyya akka qaban? Maaliif atuyyuu hin qabda beekaani malee. Amma yeroo jechaan oliin bakka እንደውም torban 2 keessatti akkanaaf gootu barbaada. ጭራሽ ምን ቀልድ ነው ቀልድ? ምንም ቀልድ አይደለም። ማሊ እያዳል ሲጀመር እኔ የማስበው ነገር ሁሉም ቀልድ ነው ይመስል ማሊ እያለ ደግሞ አትበለኝ። Ko sababtu nami sammuudhaan yaadu bar bakka nami karoora qabu nama wajjin ana waliin nami jiraachuu gara fuulduraatti like waan baay'ee ana wajjin yaadu akkanaatti naasoo bifa kanaan naasoo. Ani maal torbee 2 gidduutti jetteemi? Torbee 2. Ji'a 2 3 gidduutti waan akkasii waan raawwatu natti fakkaatu አልችልም። ኧረ እባክህ። Seriously. Kanaafuu anan barbaadu jechuudha። No, ሲል barbaadu miti. እና ስለማልችል ነው። ማልችለውን ነገር ደግሞ አሁን ቃል ገብቼልሽ ምናምን በኋላ ትችላለህ። ይኸው እችላለሁ ብለህ ካሰብክ ትችላለህ። No, በኋላ እንድንጨቃጨቅ ስለማልፈልግ ነው። አልችልም። እኛ ሁሌ እንደተጨቃጨቅን ነው። ይቅር፣ እንደውም ገደል ይግባ፣ አልፈልግም። ምን? Dhiisuu dandeessaa? ማለት አይ በጣም ሲል ይባል ምንድን ነው የምትለው? እኮ አልችልም አልኩሽ። በቃ እንደው ይኸውልሽ underline አድርጌ ልንገርሽ አይደለ? እኔ አልችልም፣ እንደው ሰርግ የምትይውን ነገር አልችልም። ወቢ አልፈልግም ነው እያልክ ያለው? ጭራሽ ሰርጉን አልፈልግም አንቺንም አልፈልግሽም ነው ያልከው? አልፈልገኝም? ነው፣ ሰርጉን አልፈልግም ነው ያልኩሽ። አንቺን አልፈልግሽም ማለት ነው። ሰርግ እኮ ካልፈለግክ እኔንም አትፈልገኝም ማለት ነው። ነው አይደለም? ስለማልችል ነው። የማልችለውን ነገር ደግሞ እችላለሁ ብዬ ቃል እኔ መግባት እኮ ማመን አልፈልግም። ራሱ አልፈልግም እንደዚህ አይነት ቃል። ነው። ወቢ dhugaan barbaadu jettee natti himi። ወቢ የምርህን ነው? አዎ የምሬን ነው። ወቢ አልፈልግም ነው ያልከው? አዎ። Hin barbaadu jettee? Cidhan barbaadu siin jedhe. ምን? Cidhan እኔንም barbaadu. አትፈልገኝም ማለት ነው? አንቺን አልፈልግሽም አላልኩሽም አቦ። እኔንም አትፈልገኝም? ሰርጉንም አትፈልግም? አይ አንቺን አልፈልግሽም አላልኩሽም አቦ። ምንድን ነው የሚያናድሽ? እኮ እኔንም ቤተሰቤንም አትፈልግም አይደል? ንገረኝ። መች ወጣኝ? አልወጣኝም አላልኩም። ምን? አትፈልግም? አትፈልግም አይደል? No, አልፈልግም አላልኩሽም። እኔ ሰርጉን በዚህች አጭር ጊዜ ውስጥ ማድረግ አልችልም ነው ያልኩሽ። እኔ ani hin danda'uun siin jedhe, yeroo gabaabduu kana keessatti cidha ishee gochuudhaan hin danda'uun siin jedhe. Kana bir waan nama aarsuun qabu barkun. Hayatu waan hunda daarumaa fiigda, waan hunda bakka waan magalee dhalate hundaayyuu akkasumatti ibsattaati. Bifuma kanaan ibsitaati. ነው አረጋጊው። አንቺ ምንድን ነው የምታደርገው? ኬሪያ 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 አንቺ ኬሪያ ስሚ ኬሪያ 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 ኧረ ካሜራ ውሃ አምጣ እስኪ፣ ውሃ አምጣ። ኬሪያ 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 ኧረ በፈጣሪ ስም ኬሪያ ኬሪያ አንቺ ኬሪያ ኬሪያ እሺ ተነሺ በቃ እሺ ኬሪያ ከኢ ኬሪያት ኧረ ካሜራማን ውሃ አምጣ እስኪ። ኬሪያት ኬሪያት ወይኔ ኬሪያት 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 ኬሪያት።